Yaa yaa rabbi kiyya way jiru jaarsi nama hundaa dhiiroo akkanuma ammoo ani. Nama ittiin dawwaladha mana dalagaa taatu behe obboleessi kiyya mana obboleessi kiyya. Waa jaartiin garaa qabdiin jaartiin dhiistee deemta. Waan hirriiba ittiin dhiisin hirriiba dhiisti qixaanii fi hirriiba guddatte. Waa takka hin dalagitu faayidaan qabdu. Hirriiba ittiin. Abbaan mana kiyyaa irratti hin darbadha jeetuma achi buuteete. Na keessa fudhattee dhiira lama naaf naqne. Gaafa baadumatti jettee eenyuun na deebise. Itu bootaan sanarraa guddoodha duraanuu narra guddootiin boodheeti. Dhabama isee. Ahmad Ahmad laammaa maaliif irra jirtaati? Hayi mee an kara dalagaatiin deemaa faxara laalladhu fudhadhu. Hayi gaa lafa. Baay'ee. Hirribatti naaf hin deemaa. Fitteessa jedhame kana faxaramaa odeessi miti faxaramaa itti boona hirribaan narra jira faxararra. Abbaan faxara sa'aatanii. Ahmad maalatii laammaa rafu jirta mee hayi lafa. Hayi mee lafa faxara sinnaan naan gammaa rafu jirta maal godhu jirta akka raftati. Hayi mee lafa. Maal isa maal taate? Hayi hamaa taate ati. Maal? Si dhukkubaan faxara sinnaan laammaa rafu jirta hanqaanaan dalagee si dhukkubaan nama raftaati maal taate. Hundoon akkana. Hin danda'u an akkana dandeete akkamitti dadhabda. Dhukkubu jira na dhukkubu jira irra. Na dhukkubu jira siin jee na dhiise. Akkana dalagaa halkan shabakaarra bultee dantaaf qabbanti si dhoofti. Hayi nurraa gabba'i. Hayi gabba'i akka dhiiraa dalagii miiraa nan fide hangana dalagaas na dhaabsisa. Miiraa maalii si fide? Miiraa maalii si fide? Dalgachu jirta miiraa ni qabda. Maaliin dalagachu jira kana sarara booda dalagaa na dhaabsisanii jira masruufa manaa hunda wanni hundi mataa kee gubbaa kaarabaa bishaan wanni hundi hayi mee lafa. Mataa kee gubbaa mataa kee gubbaa. Hayi lafaan taphatiniiti. Jiraa siin jeerra. Haasawaa dhedheeraa fi haadhisa hayi gabba'i akka dhiiraa dalagii nan fide. Hayi gabba'i narraa hayi gabba'i. Wallahi beeki gaa amma isaa kana booda dubbii hin danda'u. Hayi narraa gabba'i yaadi. Raftu. Sirraa hin deema beeki gaa mana. Hayi de. Mata leeta akka dhiiraa nutti finne kan irraa deema. Yaa yaa rabbi kiyya way jiru jaarsi nama hundaa dhiiroo akkanuma ammoo anuma qofa yaa rabbi kiyya. Way jiru. Sirraa deema. Yaa namni karaan ta'e isee tokko hin deemu. Dadhabbii tokko hin deemu. Eenyuma ittiin dawwaladha mana dalagaa taatu behe obboleessi kiyya mana obboleessi kiyya taatu beeku eenyuma ittiin dawwaladha eenyu raqama obboleessi dawwaladha. Yoon deemne isaan qabu. Mana dalagaa taatu yoon deemne isaan qabu. Boo, Oromoodha. Oromoo. Maal alkoolii fuudhani? Biyya tana maaraan sisa. Biyya tana kaaree obboleessa biyya dalagaa tokko dhageessee dalagaan san naan taane dhumarraa lakkoofsa obboleessa kiyyaa ni yaadadha naan dawwalta. Ani ni yaadadha. Hayyee naa dawwalee abboo 73 jettee 6 6 8 5 8 5 0 2 1. Naa dawwalee bakka itti galuun bira. Tunggu. Jira. Obboleessa kiyyaan dalagaa irraa beetiin jira dalagaa bakkaan jiruu hin beeku uummanni dalagaan beektu jedhanii na gabbaasan. An bakkaan jiruu hin beeku kun mucaa Oromoo tokkoon naaf osoo hin bishaararra dhaabbatu jiru mucaan tokko naaf haan dhufee naa dawwaleen mara qoma ka'e. Hayyee ittiin kannaa dubbisee eeyyee mucaa Oromoo kana. Oh. Kam nagaa hayya. Jechuun asumana karaa deemu jiruutu wal agarra. Ada wala kuri dari dalam lagi akan nagaa. Karaa. Agana bila guddaa kan. Qaama aamileessan irratti itti naqatu. Hayyee dhiisan deemu hanga agartee qofa rakkoo. Hayyee. Jira kawan apa sih kayak cina aja ya. Nanti kalau ada sih. Obboleessa kiyyaa jira dawwalee takka. Ini lah. Kalau apa kayak kalau berapa tuh ini doang. Saya kan tak boleh tak Jaartiin dara qabdii jaartiin dhiistee deemta. Eessa deemta dura eessa laachuu deemta dalagaa? Baadiyyaa moo? Baadiyyaa moo kee? Dalagaa jireenya laachuu dalagaa jireenya. Waan bakka isaa argachuu deemta Kasi? Egaa. Bosonatti ni akkanumatti hin taane gandaas ganda wal dhabdan moo maali wal loltani gandaa wajji. Isin gaa akka qabdee dhaluu dhihaatte garaanis guddaadha akka dheengadda kun harkees fanni ajaa'ibee dalagaa yeroo dalagaa dandeessuu miti. Kanaafuu ati silaa waan dandeessu xiqqoo fi guddoo rabbiin si kanne walitti coccorottee jaartii warra keetti bira dhaqattee wayyatu godha. Sana akkasuma garuu gargaaraas Tana rakkoon qabu ati ammoo waa hundaafuu boo bakka feeti deemtees utuu quba qabaatee si rakkoo qabu. Waan rabbii sii kanne waan rabbii sii kanne irraanfatin ergiif ammoo natti himuu dhabuu kee kanaa balleessite tanaas badii kee Akkana namni dhalaan ofuu garaa godhatte akkasuma. Maaliif lolli rabshaa godhuu fi kun kuni dhalaa gauguu garaa godhatte dhalaan hawaasuma rakkoo qabu atis waan takka takka fudhadhuuf isiinuu yeroo hedduu si dandeesse ni beekna. Kanaafuu isii zulmiin quba qabaadhu. Nin dawala isin nin dawala isin nin dawala. Khalas nu bilbili anaafis bilbili isiifis bilbili qalbii wayyeessi bakka geessees nu hubachiisi. Akkasii wal quba qabaata. Rabbi si haa laaffisu. Waan lolli qabdan akka itti deemu. Khalaas akkas taanaan jabaadhu Rabbi si haa laaffisu. Sen sen. Akkam. Nagaan fayyaa. Kan. Nagaan fayyaadha. Ote keessatti kana fattoo. Waan jiraa miti. Haa hedduu si yaade bara. Galati Yesuus qofa na yaade kunuuti na yaaddisu waan biraa wasiin baatu na si Walaa barkuu yoo inni bajeetu maan kaanii jira miti kalman. Akka biraa fayyaa qabdi. Fayyaa walaa ni gaala. Alhamdulillah. Maal yoo maal taate fuula qabu waa bareedaa miti. Maal kana dukkanoo rakkoo tiyya rabbumaa beekaati jaarsaan na jannati. Maal taate haa? Jaarsaan na jannati yaa galati. Maal? Hin beeku jaarsi hirribumarraa ka'een dalagu. Ayyee. Uma ciisa ga'anis ammaan tan akka dursanii miti dalagaan hin dadhabe. Xiqqoo garaan qabaasanumaa fi bes kaan hin dalagin ja'anii hin deemuun mara faaqee halkan shabahaarra bulaa bes taabaana wal goone anaaf jaarsi. Waan hirriba ittiin dhiisin hirriba dhiisti isaanii fi hirriba guddatte. Baata kan dalageetu faayidaan qabdu. Hirriba ittiin dhiisin rafuu ittiin dhiisin rafuu ittiin dhiisin. Guyyaa meeqa bartanaa jee anaaf hin wal ilaalu guyyaa meeqa na qaba. Hawwallaluun haati jaarsaa fi jaartiin irra mirga waama daawwasu waama jiraate hirriba ittiin dhiisin. Hirriba taanaan qoqee hirriba taanaan nyaatu. Ni nyaata. Dirqi nyaachifta. Hayi. Waa akkanaa jira. Inshaallah khayruma khataa'ina Inshallah du'aa dugeera namaa gootu siifin godhani lamaan danda'u rabbi si gargaara. Akka durii miti yaa warra kumaan nu akka jedhu baadiyyaa biyya tanaa salaa akkanuma. Dhiirri kana salaa wayi. Rakkumaan akka jedhu soqa. Akka mati yoo jaarsi keessaa. Jaarsa fayyama. Yaan jaarsa fayyama osoo jecha qotama jaani. Waan haafee sin bilbille. Waan beeku akka rakkotu. Ilmaan keetis ijoolleen tee namni fayyaa qabdi. Fayyaa qabannaaf ijoolleen biyya nama irra gaafuma yaan ta'u. Dhiirti biyya tanaa akkanuma salaa wayi isa waasa qofaan bir nama iyyuu kalmatti itti jirti birraa kaa. Kuma nama ajaa'ibaa dhoofatannetuma. Iddoo ta'e gaamaa goona qabira. Maal karatti siyaasa jira kanatti cingitati jedhanii si Wallaahi cingina nama jettanii nama sigaa rabbi guyyaa tokko akkana nun dhiisu. Fayyisumaan baata. Irrumaa baana dukkan ishaa. Du'aama olii goonate wanni biraa wanni olii goonu waan jirtu du'aama olii goona. Leeti yakka ansi malees waan biraan qabuti. Tokko waan baati mal naa beekaati. Gaafa dhiyoon na qabdees laafsumatti hin daawwadha jaarsinis akkaan deemu yoon daleene deemetti dabsisaa duurratti na biraa kutee hin deebine. Akkanaaf hageeleetti inshaallah naaf daawwataa anillee siif hin daawwadhaa akkanatti wal qabatamaa. Wagoo waan Si malee namni murteeffaan irra geessu hin jiru silaa wayii. Sun daruureedhaa miti silattuu eenyuun quba qabaadha adda addaan si quba qabaachuu baadha nama biraa. Galee sobalee kaan hin qabne beektu. Abshii galati hedduu si galatuun fedha galatoomati fiilmaan fedhis jajjabaadhaan sun jaarsaas rabbi Ayyaanni gadi deemte. Akkana godhi. Akkana godhi. Akkana godhi. Akkana godhi. Hunda walii qabi ilaali. Magaalaa Finfinnee. Namni bar citaa nurraa matachee jira beekee. Qabi qabi qabi. Gara jirtaan sa? Harama kanaan nuti jechuun akkana keessaa kun jira wa. Maal dalaga barbaadda? Dalaga barbaadda? Saansanii raajeetiin karaa. Ammoo ana gaa aswaa ilma Oromooti illee waan beeku. Akkaan jette maqaa isaan jiraan. Kun akaasumatti umurii fudhadhu naan jedhan bakkaan gabba'u illee hin beeku. Muhammad tokko fa'aa karaa dha. Mucaa nama gabbara. Wallaahi namta kan beeku akka maqaa jaa. Ilma Oromoo takkaan jaan argee jiru. Haree amma biyya raadhanii. Akkaan dhufetti anas mana fidani. Ji'a torbaan jira. Namoota beekaa ol nagarra beekaa. Ani ji'a torbaan jira. Asii mana xixiqqaa tokko naa kennani. Ofuma kiyya mana xixiqqaa tokko gara keetiin. Achumaa ganamuu asumatti as bari'a. Haramuma kana guurii jaanii na dirqanii. Amma haree as jira kan beekaa naa dabalanii. Ayyee. Wal harkuu qabnaa kootti naan jedhaniitiin achitti gabaarraa dhufe. Amma kaa dawwalli isaanii dhufa isa dawwalu cufaadha. Rakkoon qabu wajjin barbaanna. Yoo beektollee jeetiin si godhe. Waliin barbaanna waliin barbaanna. Rakkoon qabu hojiirraan jira amma xiqqisoo mana dhayna. Mana kiyyaa si keessa nu kaasu. Mala eessaa dhufte amma dhufte? Magaalaa dhufte magaalaa kam? Wala rakkoon qabu ati suutee inni mana gallee taa'u. Barreessaati silaa biyyaa. Yaa anis haramamni meeshaa kana. Wal barra uumaati Maamad Baantuu suutuma inni barbaannaati. Bara duraan kuusaa inni galaba akkuma duraan itti dabalee naa buuti. Yakkee uumaa rakkoon qabu waan silaa ilma Oromoo tokko asitti hin beeku beektaa. Kun olaal goojoo xiqqoo xiyya kana keessaan gala. Alhamdulillah akkuma rabbiin na godhetti hin jiraatu jira. Inshallah gaa dalagaa siif laalla. Kan Dalagaa hin fedhu bara. Oo dalagaa guddoo qaba jechuun magaalaa. Dalagaa guddoo qaba. Isin bara warri magaalaa kun barna baastani. Ijoolleen lama haree amma biyyaa dhufte beekne. Ayyee. Nuti sagalee Ayyee. Dirqama wal harkuu qabnaa nuti gaadiinis bira dhufuuf biyyaalee daaraa afaan isin beeknu dhuftee nu laaltee deebi'uu qabda jennaan hin dhufe malee dalagaan qaban achi. Naa gale naa gale. Dalagaa jirtu. Naa gale bareeda. Maqaan isaa eenyu? Maamad jedhanii ijoolleen nama lama tokko irratti jedhanii. Abdii. Waa ilma Oromoo tokko hin beeku beektaa asitti. Bilbila illee waan qabu dur takka qabaachuun ture hangaan dura dhufe. Yaaboo rabbiin cima takka akkanuma irra dawwalteetuma abba kanaa kanneen hin beeku durii biyya. Osuma naan haasa'uutiin osuma haasa'u irraa illee na qabde egaa maal hin jaame gaaf takka asiin si hojii wal arguuf jee magaalaa sanatti hin gabbaa jee mootora jaan tokko horee guruma gubbaa na fuudhan guruma gubbaa bilbilaa'u. Bilbilumaa gargaara. Gaafuma sun inni atti godhaan inni jibbee bilbila waan jaanis ilma Oromoo tokko dabbiyeetillee nama hojii wal arguun dadhabenna. Hojii qabbantuu bubbuusute kun alaabaatti jedhamu kana qabadhee gaafa sanuu isii biraan dhaqa jeetiin bitadhe beektaa. Akkuma magaalaa gabbeettiin nama gurguru jiru tokko argee babbareeddeetiin alaabaa keenya jee bitadhe. Amma takkittii kana qofaan qaba laala mana kana keessa. Isii waan irra ciisu. Onis laala ati waan akkanaa kana faa silaa si beeksisamaa waan lallaaftuu kana bira dhiisteeti. Gurguddaa akkanaa kana qabbanaa beekte. Mee kanaas laal kanaas laal laal. Biyya kanaas hin beeku. Kanaas laal qabbanarraa dibatanii. Tawa qabbanaa jechuudha. Dawaa qabbanaati yaa goggoyne goggoyne ijaa akka fakkaatu na gartu. Dalagaa bar dalagaan. Qabbana kanaas. Dalagaan baadiyyaa magaalaa. Dibadhu dibadhu. Dibadhu yaa kanaa qooqaadha. Kanaa qooqaadha dibadhu. Bismillah jee itti fira dibadhu. Min harkini malee silaa garte. Harma dhufteemi? Jechuun biyyaan biyyaan kun ture wanta sagalee isin jiru. Yaa amma yaa sagalee dhalaatis hin dhageenye. Amma meeqa? Sagaleen dhalaa hoolaa dhalaan guuttee nu bira guuttee jirti bara. Yaa dhalaa tokko jira bara. Yaa meeqa? Kaasa kaa duuba maa deebisti? Sagalee illee dhageenye. Laa kanuma keessa bara xiqqisha walillee dadhaboo. Gurrallee wayii. Maali sagalee dhalaati si aadaa? Ay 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 ay. Ay nama jette. Mee kaasa kaasa kaasa. Halo. Dhala dhala dhala. Akkam nagaya? Ejjuma qabda? Dhala. Ayi. Nagaan galtanii guyyaa san sii dabbalee taate? Yaa. Lakkoofsa taate kun? Xaphu. Haasofna. Ayyee. Rabbi waa wajjin deemu. Hayi namni irraa mattoo lakkee naaf dawwaltaa hojii yaadne hayi dawwaltee. Ayyee haa. Kayatiin ni qaba kayatiin jira. Nama wajjin haasaa jira yaalaa yookaan sii deebisa. Dhagee. Eebar dawwal jiran. Kan dawwala seera kan gumaa karaa kan ittiin tolu. Jaarsa qabdi. Kita sekarang area Area. Geela kan qabdu. Geela la ni ani kun sidii qachiisu. Yaa na geessa. Ni turte bara. Ni turte silaan osoo as keessatti akkanatti hin goggogin dhufuu qabda bara. Goggogi ammas. Awwa rabbi arra ofiis fide alhamdulillah. Inshaallah. Inshaallah. Duba akkamii jira lafa ni jiran hedduu jiran isaa. Yaa akkanumatti. Waan biraan fedhu bara. Yaa akkanumatti ilaa guyyaa sana takitti akkanatti diriirfadhee haa qabu isaan keessatti. Waan biraatti illee hin fedhu. Sanboota suuta suutaan haa. Yoo na fuusisuu yaa bara takkaa fi ji'a 7 ati dalagadhee yaa haa bakka dhalaan jirutti maallaqni kun walmarra ta'a malee harara kun qabu. Mee na fuusisa kaati. Yaa isiin illee qabduuti illee naa taatu namaaf illee qabdu. Safeeta jirtu jeta barbaadde oola. Kalaas haa amma yoom deemte? Yaa as keessa akkanatti as dhiibee as dhiibee. Walma hojii barbaade kalaas. Kalaas ammaa hoo deemnu moo? Yalla sita amma dadhabdee jirta. Kutaa fuula fudhattee tigaa eegalaas bullee akkasitti boru ganamaan kaanee dalagaa tanaas abbaatti dhaqeetiin yaa obboleessa kiyyaa dhufeen jaani. Waan irratti hafees irraa fudheetiin kaa magaalaan naan deema hin jaanan gana fayyadamte na fayyadamte ammaa tana dhiqeetti ittiin hima kaa yaa gammachaa ani tana waan raftu ati siifin tolcha bakka raftu ani tana itti yaadaatiin bulaa. Sirriitti dhiisa. Ayyee sirriitti dhiisa. Gam biyyaalee warra biyyaa sirraan fadhu. Midhaan malee. Warruma keenya haa ummaatii fi abbaa warra kiyya jenne bara. Warra keenyaan. Amma gaa mara kun qaba. Ni kanaan si deema. Ati nafuusisu. Dalaga kota. Ya, anjecha kana mu suta jesman man bara. Ati suta jesman bara inshallah nafusista. Takuma bara la nafsa dille fa. Fa dille. Takuma. Suta nuga magala wajur kabar. Me achin wago dura. Achin wago. Oi, what? Ayega. Hase hase. Ila isanu rafa na hase ha. Idan kan jiru ne. Wani ismarsi zani mu atami la koisa. La koisa. Wala La koisa ti miti la koisa tum boda. Bilalle burra ra ka Mana manu baatte tu jena. Si fi dina. La rakkoon qabu. Samboda na tu. Rakkoon qabu dura Muhammad jetteen isa Haali Sabdi. Ima bata. Ni la gabbane. Ni la gabbane Oromoon dhawamtu beektaa. Waliin hin beenyeen malee nama hojii hin beeku malee akkanuma karaa kanarratti kibaanaan beelaa fi yoo jette bakka jimaatii kana hunda yeroo nuti adda allaa akkanatti mataa keenya bageessumaan nama osoo hin dubbisne isinii warra magaalaa ta'a maatu afaan Rakkoon hin jirtu. Kalau lagi itu sore kan itu. Dhageenye yoo takkittii san bahaan isa waliin malee. Yaa telefoona gurraan fuudhan jira sanis biratti bakkaan didee magaalaa magaalaa keessa biyya lama akkanatti hin qabdan keessa bulee achiin ka'ee Usmaan tiradhuutiin rabbiin eeyyumatti san keessa maqaan achi keessa dhabnaan numa kakadheewu bakka telefoona na dhufte yoo gara rabbi akkana ofiin fideetu maqaa rabbiin arjaadha kama gubbaa kana nama gabbuu sana beekte maqaan akkasitti bakka godhees mana bira darbeen bee hojeeti malee akkana telefoona aloo jaan tun aloo jettee gabbaa ta'a anaa magaalaan biyye waamee kan Sama-sama kan tani. Hin taane hin tolti. Bal'aa kee sagalee kana hin tolti. Sagalee kana hin tolti. Inni kan sagalee kan sana. Sagalee sagalee qabdu. Dawwala sagalee sadi kun qabdu. Yaa bakka bakka gaara kana agarta. Gaara kana takka bakka kana agarta. Hayyee. Bitaati bitaati. Rakkoon qabdu ni jira. Haala kan sirra dhiise waa hunda. Atummaan qopheessi. Rabbi khayri haa godhu bas. Khayru. Khayru. Maqaan keenyu naan jedhisa? Abdi. Abdi. Akkas kaayiti mee yeroo ta'u ollaa fayyaa tokko jira beektaa qabana. Yeroo lamaaf sadiin beekaa. Mee achi keessa achi deddeemeetiin gara. Gaggaafadhee ijoollee dhufate. Mee firaa ciisi jettis. Hoo waan kayitiisi.